dandin analee gindabaratiif abuna gindabarat giddugaleessa biyyattii walii wal quunnamsiisu addaan cituu isaatiin sochiin hawaas dinagdee uummatichaa gufateera. Daandiin kun kan citee aanaa jalduu ganda urgaa erar jedhamu keessatti. Sababni daandiin kun citeef immoo tulluun daandii cinaa jiru gara daandiitti jiguu isaatiin akka teessu hubanneerra. Daandiin kun addaan cituu isaatiin immoo imaltoonni rakkoof saaxilamaniiru. Gaarri kun jijjigee balaa guddaadhaaf saaxilamaa jirra. Amma sa'aatii lamaan kaanee kaachisii bakka jedhamu hanga sa'aatii saddeetiif deema. Amma kanaatitti lukaan dhaanne saddeetii walakkaatti dhaanne bakka kana ga'aa jirra. Duraanuu daandiin haala mijataan hin jiru. Kanarraan immoo daandiin citeet uummanni yeroo lama deddeebi'eetiin giincii yoo dhufe asitti makiinaa biraa baasii biraatiin saaxilamaa jira jechaadha. Rakkoon kun fakkeenyaaf amma deessuun tokko ambulaansiidhaan yoo dhufte iddoo kanatti karaa darbanii gara biraatti yaalchisuu hin danda'anii jechaadha. Baay'ee rakkoo guddaa keessa jira sababa daandiin kun cufame. Ani amma kaleessa illee daandii irra bulee har'allee kun ammaatti iddoo kana jira midhaan hin jenne otoo waan tokko hin jenne iddoo kana teenyaa manni shayii illee hin jiru safara kana. Daandiin kun uummata aanaalee ollaa jiraniif illee lafee dugdaa akka ta'e bulchaan aanaa buna gindabarats obbo Balaachoo Abaraa dubbataniiru. Aanaan keenya amma namni baay'een dakarraa haaturiin keenyan dhufti ambulaansiin darbate dhaabbate jira. Konkolaataan midhaan asii ol fe'aa jira. Xaafiin asii Finfinneetti fe'amaa jira. Finfinneen illee irra isa dhabuudhaan rakkoo guddaa keessa jiru jechuudha. Asirraa immoo kan mana murtiitiif deemu jira. Mana murtiitiif amma asitti bu'anii deebanii makiinaa biraa yaabbatu yookaan konkolaataa biraa yaabbatu jechuudha. Daandiin jalduu gindabarats geessu gara aspaaltiitti akka guddatuuf caamsa darbe dhaabbata konistiraakshinii Gamshuu Bayyanaatiif kennameera. Ta'us ijaarsi daandii kanaa hin eegalleem. Dhaabbanni daandiiwwan suphaa Oromiyaa Damee Gudar immoo daandiiwwan ijaarsaaf kontiraaktaraaf kennaman amma suphuu hin danda'u jedheera. Abbaan taayitaa daandiiwwan Oromiyaa rakkoo kanaaf falanan kenna jedheera. Daayirektarri olaanaa abbaa taayitichaa obbo Dajjeniif Qaaduu guyyoota muraasa keessatti rakkoo kana furuuf hojii eegallee jirra jedhanii. Har'a maashinarii biraa kan nu bira jiru erginee jirra ganama kanaa gara sanatti imalaa jiru ogeessis gara sana deemeera. Kanaafuu rakkoon sun amma yoo baay'ee guddate hanga boruutti furmaata argata jechuudha. Daandiin kun bara dhufu calqabarraa eegalee ijaarsi asfaaltii akka eegalamu haal dureen xumuramus obbo Dajjaniin dubbataniiru. Asfaaltiidhaan akka hojjetamuuf kennamee jira ji'a lama dura. Amma hojichi waan hundumtuu wal harkaa fuudhinsi daandii bakka kaampii hundumtuu raawwateera. Bara 2012 guutummaan guutuutti gara hojii ijaarsaatti galu jechaadha. Kanaaf rakkoon kun rakkoo nama mudataa jiru kun yeroodhaaf malee dhaabbiidhaan amma rakkoon kun furamaa